dhuguma kufuun ni jira ammallee kufuun ni jira eeyyeen kufuun ni jira amma illee kufuun jira kufaatii hedduu bodamu achuun ni jira eeyyeen ni jira abdii kutachuun dogoggoraa yeroo kuftee gufuu san baraa kan dabre irraa dogoggora saa baraa lammata iddoo san tarkaanfachuun jira kanaas dabree kabiraan naqun namaa gufuu heddummaatee tarree naggalfamaa gariifaan akka nama fooqii jaaruu nakkuufamaa ammas kasan caalu ta'ee horofa keessa kufameetuma dhugaa fatanaa dila kana dabruun hedduu ni danda'ama dhugaa fatanaa dila kana dabruun ni danda'ama kufee ka'ee hoggu 99 kaafama abdii himuradhu anumaaf jijjiirama kalee kufee hin jiru arraas na kuffisuuf anatti wal afeeru takka lamaa miti hedduudhaan miila na jedhaa ciru anis abdii himuradhu isaaniif jecha jiru numaan obsa waa hin jarjaru rabbi malee hin qabu kan nagargaaru isumattiin iyyadha inni haa nagargaaru sakaan lamaa ooluu jiruu rakkoo hogguu madaalu anaa kufee hogguu namni lafatti na laalu jabaadhee akkaan rakkoo ofii gadi laalu ta'uun qaba sani kannaan madaalu hin qabu hogguu taa'ee nama kajeelu takkaan fiikoo dhumaa beeki amma jijjiiramaa kana booda nan qunnamu waan hama hidda jabeeffachuun qaba ofitti godhee dirqama naafis dabruu qaba karaa jijjiiramaa hawwii irraa gara dhugumaa hawwiin kee karatti haftee jiruun yeroo sitti dukkanooftee filannoo maalii qabda guyyaan halkan sitti fakkaatee abdii kee hanqannaan imimmaan ija si marsee dubamee akkamiin rakkoo keessaa bahuu dandeessee abdii hin muratin jiruun salphaa miti dhiira jajjabaa meeqa boochiftii beeki laaftotti siif hin dabartuuti wanni si barbaachisu obsa beeki ammaas qabaachuu qabda obsa ammaas obsa mataa keetiif carraa laachuu qabda kophaa teessee of dhageeffachuu qabda namarraa adda baatee ofitti haasa'uu qabda ofitti amanuun waan hunda dursaa san dhabdus kabiraa bakka buusaa kanaaf abdii murachuun si dogoggorsiisaa itti deebii waa hawwiin kee galmasiif gaha kanaaf hin hifatin ifin je'iniin dandaha ofitti amani waa hunda caalaa jalqaba carraa ofiif kenni waa hunda caalaa jalqaba jiruun yaaddoodha yaaddoo baay'ee qaba hawwiin kee galmasiif gaha hin hifatin jedhi niin dandaha hin hifatin jedhi niin dandaha hawwiin kee garatti haftee jiruun yeroo sitti dukkanoofte filannoo maalii qabda guyyaan halkan sitti fakkaate abdiin kee hanqannaan imimmaan ija marsee dubomee akkamiin rakkoo keessaa bahuu dandeesse abdii hin muratin jiruun salphaa miti dhiira jajjabaa meeqa boochiftii beeki laaftotti siif hin dabartuuti wanni si barbaachisu obsa beeki ammaas qabaachuu qabda obsa mataa keetiif carraa laachuu qabda kophaa teessee of dhageeffachuu qabda namarraa adda baatee ofiin haasa'uu qabda ofitti amanuun waan hunda dursaa san dhabdus kabiraa bakka buusaa kanaaf abdii murachuun si dogoggorsiisaa itti deebii hawwiin kee galmasiif gahaa kanaaf hin hifatin ifiin je'iniin dandahaa ofitti amani waa hunda caalaa jalqaba carraa ofiif kenni waa hunda caalaa jalqaba jiruun yaaddoodha yaaddoo baay'ee qaba hawwiin kee galmasiif ga'a hin hifatin jedhiniin dandaha hin hifatin ammaas hin hifatin jedhiniin dandaha abadan hin hifatin jedhiniin dandaha dhuguma kufuun jira ammaas kufuun jira ammallee kufuun jira kufaatii hedduu booda mo'achuun ni jira eeyyeen ni jira abdii kutachuun dogoggoraa yeroo kuftee gufuu san baraa kan dabre irraa dogoggora saa baraa lammata iddoo san tarkaanfachuun ni jira hawwiin kee galmasiif gahaa hin hifatin jedhiniin dandahaa hin hifatin jedhiniin dandahaa